Sadii lamarra sadiirra binnee biyya tana galchaa jirra. Masgiida as keessaa ijaaraa jirra. Anilleen dubbachuu baadhu, ijoolleen baay'ee warri as keessaa bobooyaa jiru. Sheekh Anwaar dubbii bakka san jechuun isaa badiidha. Osuma badii ta'uu beekuutiin kalee as bahee ani laaffisee sheeka keenya wallaahi dubbii qabbaneessuufin jecha san jee. Gurubii keessatti olii gaditti ijoollee bobbaatee achi as baanee arrabsina jettu qabbaneessuufin as bahee meekkisan gaaruma rabbuma wal dhiifne dhiisaa yaa jara keenya. Fiidiyoo tana waraaban. Waraabanii dubbii san keessa arrabni hin jiru. Duuba bikka kana fidanii irratti gurubii nu hidhanii jechaan an tokko jajeen san irratti sheekotiin wal yaamtee kunoo ammaan tane hundi waan jiru mana Abu Safraddiinitti kasilaa joolle koottaa mana kanarra maaliif jettan Sheekh Anwaar yoo isin hin jelle abbaa keessanii isin balleessee jira dhugaa jechuu kun jechuun nama sheekarraan eegamu, nama sheekarraa jechuu kun hin eegamu. Isin imaama keessanii if duratti isa laaltanii balleessitanuu silaa isa kana gartee dhugaa isinitti himuu qabu. Eega akkas taate abbaa fitti namni naaru itti naarina. Isin waan kalee jettan saniin illee badii hamtuu isin irratti dhagarre koottaa sheeka keessan dhiifama gaafadha. Bakka jechuu qabanitti dhufee tokkollee arammallee niin ja'a, borullee niin ja'a. Nadhoon biyya arabaa sharmuuta baalagee dulloota hogguu namni guddaan sheekaa dhufee achi gubbaa taa'ee jiru nuti baalagee sheekni nuun qaanfanne waan nu qaanfachiisu maali? Kasilaa qaanfachuu qabu isaan. Isaan nuun qaanfanne nuti maal qaanfanna? Muniira yaa anilleen bakkiin barbaadu dhuga abbaan ifii yoo balleeyse abbaa keetiin balleessite hin jennu. Bakka takkitti tanaan sirraa adda baafachuu fedha. Dubbii Shee Anawaar achi dhiisnee Shee Anawaar balleessus balleessuu baatus abbaa ifiiti nama guddaa nuti kabajnu ija keenya balleessite wanni jennuun hin jiru. Kanarra walii galle. Kammoo achi ba'ee isin arrabsu isinis sangaa nama kuni wal arrabsuun sirrii miti firraa dhorkitan sanilleedha. Garuu waliin Balleessanii gaarii jiran miti. Balleessitanii jirtanii itti himuu qabna Bakka Habibti. Balleessitanii Balleessanii. Jirtanii nama arrabsinaa itti himuu qabdan. Maaliif ittiin himne? Inni namaami? Namaami inni maali? Inni rabbi moo No maali? jechuun nama laal nama Maali duba? Amma fakkeenyaaf abbaa kee ulama jechuun ija laal Muniiraati. Namni biyyaa tokko namaatu namni hin dogongorre hin jiru nama garuu immoo namni akka gartee ija jechuun namni beekumsa qabu bar nama kana wanni irraa kabaju ilmiidha malee isa osoo hin ta'in ilmi inni baratee deemu san kan isarraa kabaju. Nama akka gandaa kabaju takka gartee nama akka Namni guddaa ilmii barate, namni ilmii barate kitaaba gubbaa namni barate ayyaantu waan quraana irra hin jirre hin gabbee nama arrabsu. Baalagummaan Muniiraa namni hadilloomummaan dogongoru hin quraana jeenga gubbaa hin namni arrabsu ni nama. dogongoraree Muniiraati. Dogongora isaa san dogongortee jirta maan jini sheekotee hojii teessee nu arrabsitu kun amma maan jenneen wallaahi hin dhiifnu nuti. Laal koomantii warri barreessitan kun gartaa ilmaan zinaadhaa Yaa lakki ilmaan ilmaan rabbi. sharmuuxaa warri koomantii badduu barreessitan Waan kun gaarii waan koomantii gaarii hin cufannee jenne si ciqilfannee araarifte. hojjaa dhaabbannee isin Ilma arrabsina namaatii abbaa ciqilfannee. keetii yoo ta'e badiisaa itti himi Usuumu gargaarii takkaa jira. na'andiina kun Abbaa keetii yoo ta'e badiisaa itti himi gargaarii ilmaan takkaa jira. zinaa. Hin dogongoree jechuun hin danda'amu gaa. Dogongoranii jiran dogongoraan akkamiin namni akkana namaan ja'a mooraan namaa tuqu bara. Hin Ani dhiifnu immoo inni ati kun. Dogongoree dubbiin dhibbara dhibba dogongoree Dachii jira inumaa wallahi sossootu. laatiif. Dachii inumaa sossootu. Inumaa amma Oowwisaa miti. inumaa amma maqaa kakaasaan jirruumi. Oowwisuu Maqaa miti kaafnee obboleena suuraa finnee dhaggeeffadhoo arrabsina. barbaachisaa ta'e danaa Maqaa aduu finnee. Maqaa Dogongoree jira finnee dhibbarraa suuraa dhibba finnee. dogongoree jira inni rabbiin taane illee ilma namaatii mere Jasbaa wal dogongoree geesse jira hunda. maal fida bakka Jasbaa. hin dogongoree jechuun maal Kadhattu jechuudha. gaafa ol deemtanii madaabaraa fudhattanii olii gad deemtanii waa kadhattanuu takka nu arrabsine. Egaa hajaa nurraa baatan nu arrabsitan. Kadhattu wal geesse. Kadhattu. Nuun likki likki isinitti himuu dhabe tanaaf nu arrabsitanii. Amma isin Shee Anwaar irraa rakkoo qabda immoo sheekotii reefuu sani Muniira amma tana qofa addanaa baase. Sheekana warri irraa rakkoo takka hin qabnu nuti. Nuti gurbaa Hangas. tokko achi keessa nu arrabse. Mana Abu Sabraddiin keessa maqaan isaa eenyu? Isaan nu arrabsu jira. Ayyee hanganumaan dabaafadhe ayyee. Isaanuma malee sheekana waan miti nuti. Eegalteem akkasi. Walii. Akkasi quba qabaadhaa. Sheekana warra rakkoo takka hin qabnu nuti. Akkasi. Amma Kanaaf ajandaa godhatanii keessatti tunundi dulloota numa jaanii barmuuniidha. Dullootii olii dulloota. gad deeman. Dulloota. Dulloota Dullattiin namni haadha waan teessan keetiin malee bitatee isin moobaayila ciibsu kana jaartii fayyadamaa abbaa maaltu keessanii. isaanii hin gahe. Dullattiin haadha teessan gartee teessin gartee abbaan keessan salu san. Ta abbaan keessan dhiibu sani dullattiin. Ilmaan sharmuuta warra jala yaata Ajandaa ilmaan haadha argatanii salu. dulloota. Ilmaan haadha Muniira salu. Deemanii mee maqaa nu waan arrabsu. akka jedhu Ilmaan sharmuutaa narratti luchee qabaa haadha jirta. keessanii salaadha. Waggaa kana eeyyamame. Madigaana diqaalaa. Si hayyameen jira. Muniiraa teenya wallaahi mana kana banattee si jalatti dhugaa waa sheekoolee dubbate duunteen kan si aarsee bakka kanallee si oofaa jiru ijoollee ammaa si jalatti koomeentii barreessu kana. Ee isaanii. Haqiiqamatti immoo ijoolleen teenyallee xinnoo mee harka keessan kana gabaabbeffadhaa. Dhugaa isinillee sheeka jaalattanii mi'a si jalatti ijoollee tana dhuftanii arrabsuun keessan akka sheekni arrabsamu warra barbaadaa jirtan. Namni tokko gawaa hawwe walitti qabbaneessuu barbaada malee walitti hawwisuu hin barbaadina. Dhugumatti haqiiqamatti fakkeenyaaf namni kan daawaa godhu waan bada san maqaa dhahee daawaa sanirraa munaasabaa isaatiin daawaa godha. Garuu waggaa munaasabaa saniin daawaa godha namni tokko tokko dhufu akkana jedhamne maal isa jedhamu kana. Laa isa kana irraa rakkoo rakkoon qabu naaf fixachiisu waggaa takka. Ijoollee teenya koomeentiin barreessinaa isinis dhaabbata rabbi keessa sodaadha. Koomeentii kana jalatti arrabsitanii akka namni sheekii arrabsamullee akka sheekii gartee namni miira kee isheenee waan hedduu balleessu. Namum kanallee gara biraa gaffoon keessan kun rabbiin itti sin gaafachiisa beektani. Dhugaa rabbii haqiiqamatti namni har'a as muniiraa dhuftanii muniiraa as jalatti arrabsitanii muniiraan immoo akka sheeka tuqxu takkaan immoo waa tokko keessa dabartee waan feete dubbattu abbaan godhaa jiru warra koomeentiiti isintu itti gaafatama sababii kana jechuudha. Kana waan ta'eef waan immoo muniiraa teenya waan isin jedhu waan fedhe keessatti obsa godhadhaa xinnoo takka obsa godhaa. Namni kun waan hedduurraa dubbata anarraa dubbate yoo salaa dalagaa sanirra kan jiraannu ta'e waan fedhe namni daawaa akka godhe waan sanirra kan jiraannu ta'e yaa rabbii kiyya nu maari jennee garagaluudha. Yoo kan hin jiraanne ta'e immoo nama biraarraa hin galatu miti ergama rabbiitu alayhi salaatu wassalaam ani gartee bashari naan galata gaafan galata immoo gartee na beeksisaa warra jaanii gartee dubbataa turan jechuudha. Namni ergama rabbiidhaan jaalanne hin jiru salaan dunuun jaalata. Ulamaa jechuun kun immoo al ulamaa warasatul anbiyaa'idha. Ulamaa jechuun ambiyoota irraa as fuudhanii nu illee dukkana keessaa ifatti akka nu baasan nurra ta'anii jiran jechuudha. Wagga isaan galatan bakka galata sanitti mata duriyyee waa babarreessee nafsiyyaa keessa nama naqee waa nama dubbisu kana jala deemuu dunteen ulamichuma gaafatu akkami akkana nuun jettanii sheefa akkamitti akkana jedhame wanni kun asitti quraanumarra jira jennee yoo gaafanne isaanuu nuu baay'aan sana salaa waan hedduu kun amma muhammaduu jedhanii faatee jedhanii sheenwar gaafii gaafatan yoo gaafataman agartanii jirtanii isinis amma argeen ture isa kuulleedha argeen jira isa anwar amma taphumaan haalum jaalalaatiin gaafatta malee waan jette tokkollee waan biraan agarree dhugaa rabbii haqiiqamatti irratti jechuudha. Isa keellee agarreen kijibu muniira isa kuullee argeen jira. Garuu as jalatti abbaan miira keessa sin naqaa jiru uummata abbaa koomeentii kana kana jettanii immoo sin waan rabbiin itti sin jibbu keessa sheentanii waan hedduun dubbatinaa sin hin jedhani obsa sin barbaachisa. Tanaan sin joo fedheeti muniira. Abshir ayyee abshir galatoome obboleessa kiyya qaali galatoome wallahi galatoome. Ayyee galatoome tilleen uummata kana laalanii abshiris sin jedha galatoome. Ayyee ayyee abshiri. Ayyee ayyee haa michiyoo dubbadhu. Leemaan dubbadhu. Assalaamu alaikum ijoollee qaqqaalii. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Akkami nagaa qabdanii? Nagaa alhamdulillah fayyaa. Fayyaa Muniiraayyee hin aariyyaa akkanatti. Uummanni babbaalageen gartee uummanni baalageen karaarraa nama meessu malee waan biraan beekanii. Namni gizee bashannanaaf akka tana dhufees uummanni waan biraan nama godhaniiti. Ijoollee babbaalagee waas jala katabdu tana laaltee waan takka deebisaan deebisiniif. La ani bar asitti miti bar amma an amma beeytee maaliif sababa ana waan irraa dubbiin tun kaate yoon gabbee dubbade gurbaan kun ilma biyyatti jaati nama aalii fi ganda ollaa hunda ol beenu shee ana waar si galtee amma nama nuti firahimummaa qabna nuti amma dhugaa rabbii dubbachuudhaaf shee kana waarii wajjin ani amma dubbii kalee ni sin arrabsine wallahi ani amma goofatuma godheeti yaa shee kana waar dulloota jettee nuti fudhisu jirra akkamitti akkasiin nu laalte rabbi wal dhiifne jeetiin dubbadhe malee ani wallahi wabillaahi arraba tokko keessan gooneen si galtee amma ibsamunnee fi zamaanoon nuti wal lola qabna fidanii aara isaanii karaa ittiin nu bahan dhabanii fidanii gisee nu arrabsan kana amma tuni haa dabartu ibsamunne ilma haadha salee biyyaa ba'e ani akka inni haadha garaa godhe.